Isii maa maa waa isii maa. Sidaan taa'ee jeen Bakka gabbika. Maaliif hin calcha? Intal? Hayi. Nama lama ammoo. Hayi. Ani Inni nan waan maal jechuudha? Waan akkanaan beekta farre afaan akkanaan Maal beekta. jechuudha ati ati Hayi. kiyya qofa ishii kiyya qofa sii galee miti deema ammaa deemuu qabdi. Bakka bakka Ati fara. hin jarjarin lolin. Ati taa'ii mee naas hin jee taa'ii taa'ii taa'ii. Laal kun. Wayyoo kan kee moon fixan hin dhumanuu qo hin dhumanuu siqina jalaani koo hin dhumanuu. Isii dubbadhu haa ta'u. Naga Isii maalitti hin dubbadhaan si badii qabaa bara. Zoor ba'iski. Hayi. Ati fiddee wala machaane deema waan natti dhaga'amu beektu farre. Anaa barbaade dhufe. Waan natti dhaga'amu beektu. Waan gaa siin beeku. Akkamitti goggodhatuun akkamitti goggodhasa? Hayi. Atis moo. Ee anillee maal akkana goggodhachuun? Hayi. Maatiin isin kabaju jira. Intal hoggabbee mee hottas mee mee hottas mee mee yoo lalaa taate hoggabbui. Taa'ii atis ma dhaabbadhu dhaabbadhu. Dhaabbadhu calji dhaabbadhu. Isii maal akkanni? Isii isii sinin jaaladha isii sinin jaaladha. Nama lama jaalachuun hin jirtu farree. Takka jaaladhu bakka takka filadhu. Hayi maal taateeti? Bakka jaalachuu hin danda'u isii. Farre akkasii jaaladhu beekte miti maaf wanta akkasii narratti gootu gootaa farre. Suuzi maali wal kabajuun hin jiru? Wal kabajne malee hin Hannicha wal kabajuun hin jiru? Maa wanta haasoftu Bakka isin lachuutiif ni gajee. Akkamiin nu lachuutiif geessa qoyime naa deebisi naa deebisi. Naa deebisi. Maa tokko hin galee maa akkamiin nu lachuudhaaf ta'uu dandeessa. Tasgabbaay tasgabbaay. Taa'ii. Tasgabba'uun qabu malee. Waan naa saaru sii galee jira garuu farre sii galee jira wanta taasu an sii galee maal wanta taatu akkamitti jechuu qaba farre naa deebisi naa deebisi. Ara nicho biraanki biraanki no biraanki no. Ay biraanki no. Wallahi biraanki dha. Piraankii maali yaa piraankii miti soba. Biraanki dha. Ara wallahi biraanki biraanki ara wallahi Akkanaatiin jira farree. biraanki Kana jireenya baasha akka isheen taate naaf. biraanki dha. Biraanki akkanaatiin jira farree. Piraankii. Piraankii miti ishii sobde. Maayini piraankiin. Hayi. Biraanki akkanaatiin jira. Hojii deemuu bakka. Jinni si wajjin qabee nicho. Hojii tokko deem. Ara wallahi bira suuzi maali kana biraanki dha bira ara hordoftoota keenya akka qaaliifi kabajamu akkam nagaa qabdanii fayya qabdanii jira jirtu bam bam shaak shaak irraan tana ah arra jaalallee Arsii wajjin jira. arsii wajjin jira jaalallee tiyya Aadaa haana piraank godhu deemna. Daftee maatiin tummatatti biraan godhu daftee itti himuun qabdu. Garaa isii gubnaarra. Garaa arra nichoon tana bakka garaa gubnaa. Cililli goonii maraachistu. Piraankii ajaa'iba irra darbitu. Piraankii ajaa'iba. Kanaafuu arraan tana arsimma. Arra piraankii isinis kan mee kam annichoo kam godhuuf qopho'itee dhufte naa himi. Garaa isii kana guggubnee mammaraachine. Yeah. Okay. Hordoftoota keenya kan isin hin jiru isin warri nu ilaalu jirtan hundi keessanuu viidiyoo kana tokkoon keessan haga dhumaatti ilaalaa subscribe like share godhuun dagatiin haala isin jenna. Arseemaan ammoo jaalalleetii yaammaan tana taatee jirti. Jaalalleetii yaa miti? Jaalalleetii yaa. Annichoon amma akkuma irratti bakka amma annichoo biraankii Kalma ta'in. biraankii ajaa'iba irratti hojjenna annichoo irraan tana. Isii fi eenyu wajjin dhufu jira? Geelee isii. Isii fi geelee isii Suuziin Suuziin isin hin jeeqa. Suzaan Suzaan Dirree. Coo akkasitti nu walitti fayyisuudhaaf dhiyoos amma asitti galtee jirti Finfinnee irraa. Kanaafuu hordoftoota keenya Arseemaan har'aan tana gaa waan ajaa'ibaa hojjechuu deemti. Yaada ni qabda? Araa ni qabda ni qabda waa hedduun teessa. Nama Hordoftoota keenya dhugaa dubbachuudhaaf Annichoo ani baay'een jaaladha baay'een kabajaani garuu immoo warraan tana Piraankii godhuudhaaf. piraankii tak piraankii isin firaan eedu beektaa piraankii isin firaan eedu piraankii sirratti hin hojjedhu hin jeen piraankii amma dura gaaf takka irratti hojjedheetiin kana booda piraankii hin hojjedhu hin jeen ammoo garuu arra piraankii hin jettu hin shakkitu. Biraankii yoo hin jeen biraankii hojjedhu jenimi dhugaatti fakkaachuun oolu waan jettu hin beeku baay'ee. Arraan kana biraankii ajaa'iba irratti hojjenna. Laal ammas geessiin dhuftee likkitti hiqqifna godhattee na hammattee na dhuggattee. Baay'ee. Arsimaan bakka amma qophee xumuramtee jirti. Kanaafuu Haga xumura sagantaa keenyaatti nu hordofa isin jenna. Dhadhaabbanneeti immoo bikka takka wambarri teenye akkasiin narraa sistee akkasitti nu godhate. Wambarri irratti. Bakka kanaaf hordoftoota keenya bikka takka dheenee iddoo takka dheeneeti isiniif jechuu. Naaf yarsiman. Har'a annichoo ibidda mixmixa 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 maal jedhama? Mixmixa. Mixmixa obaasneeti. Ergasii immoo aannan mixmixa obaastee immoo ilmoo namaa dhiisiti hin taatu. Aannan itti Aannan obaasa. Aannan itti barbaadu dirqama keeti. An keessa hin jiru immoo yoo aannichoon si goote immoo hordoftoota kiyyaa aannichoon qalliin beektu yoo hodhaa gittiin goote ani keessa hin jiru immoo osoo niin godhaa bakka afitti amanaa naan jetteeti dhufte bakka maaliif hojiin goonaan jeeni akkuma hin jabaatti ni goonaa naan jette garuu yoo aannichoon yoo si fanniste an keessa hin jiru dhugaa rabbi aannichoon taphan beektu. Akkam jetta? Akkam jetta? Waaqayyoon naa eegu. Waaqayyoon naa eegattee rabbi kadhattee bakka waan godhuu dandeenyu hin qabnu niin godhette kottu bikka san dheeyna. Eessa dheeyna? Oh my goodness. Kursii irra dheeyna. Hordofa kottu kaameramaan nu jala. Okay, hordoftoota keenya qaqqaalii fi kabajamoo naaf Arsemaa naannicha ofaa piraankii ajaa'ibaa godhuudhaaf naannicha ofaa garaa gubuudhaaf qophoonee jirra. Arsemaan Annaa piraank godhu deemna. Annaa akkam ta'a akkam piraank godhu? Maraachisuun deemna irra. Yoo na ajjeesu baatte yoo na eeydan. Mee egaa isin dhufte akkam na goota? Sirratti mammaramee xiyyaa farreen. Farree farree kiyyaa jetteeti nama maramtee na dhungattee bakka faazanaa isin goone isin hojjenna. Ammoo piraankii kana garuu annichuu gaa kana booda piraankii kana dura maal turre ni beektaa? Piraankii sirratti hin hojjedhu hin jennu. Piraankii sirratti hin hojjedhu hin jennu. Piraankii amma dura irratti hojjedhe irratti rabshaan ajaa'iba na qunnamte. Mataan kiyya kun cufti na falxamu ga'e garuu ammaan tanaa gaa arraa mee inumaan laala jeetiin hojjechuu deemna. Atis akkuma nyama piraankii goone jennaan haa naan jetti. Yoo immoo akka feetti si godhan keessa hin jiru. An keessa hin jiru. Ayyaa. Ayyeette. Ayyee. Annichoon qalliin beektu taa'e. Dhufan dhufan Dhufan. dhufanii jiran. Dhufan. Innaa kanaafuu hordoftoota keenya ani Arsimaa na jaalata. Bexaam. Jaalala. Hai. Hai maal harree? Action. Nagaa. Annichoo. Maaliif harree? Wal baradhaa? Ay maali qubarratti kana fintar bakka Akkasumatti bari. Arseemaadha. Arseemaa isiilleen wantidha. Maali? Suzan maal taate? Hoo Suzan maal? Qalbiin karaa biraa Maa sirriitti inni walitti marmaa eenyu isheen? Haa ani jechuun sittiin amma duratti namni ani si'u irraanfadhe siitu na irraanfachiise bar gaafa san. Isiitu na irraanfachiise. Kana dura jaalallee kiyya turte garuu Jaalalleen kee immoo dhumanuusa. Ajaa'ibsi ta'uu danda'a. Garuu arraan tana laal wal barsiisuun ni danda'ama ni beektaa? Inni harka irraa kaaste harka sirraa kaastu kamaan inni isa walitti marachuun. Amma gowwaa isin dhufte kana harka irraa kaaste wayyu. Nagan sila ani isin lachuun hin gahan uma. Harka irraa kaasee dhaabbachuu hin danda'u. Haa maal jechuudha farree maal akka kun? Akkana beektaa? Farreen akkana si Maa inni maa inni maal gochaa jirtu naaf hin galle farre. Annicho wanta kan Harka kee naat harka irraa kaasee haa. Huu. Sitti himeetiin jira bara annicho. Ishi. Maali kana harkaan hin jarjarin kaa? Harkaan Bakka harkaan hin jarjarin kaa naamusa godhadhu kaa adabadhu kaa. Haa maali farree? Maali harkaan jarjaruun adaban waa godhadhu kaa. Ishi adaban godhadha maal gochaa jirtu amma. Maa inni eenyu ishiin? Ishiin Jaalalli isaati. Jaalati xiqqishootti warri harmeen siilleen daa'imumatti beektu ammaa miti isiin amma ni guddatte dubra taate. Maal si naa gooti tupa amma? Maal si naa Gaafa gooti? xiqqoo haati haati haadhaa fi ballee sii kan naamichoo tana siif guddifna naan jaan. Garuu akkuma taphaatti gaafas ijoolleedhaanis xiqqishoo akkana ammaa akka ammaa kanatti hin guddanne. Inni amma jaalallee Amma kiyyaa guddatee keena isin dhufee isin jechuu jirti. Garuu amma laa dhaggeeffadhu kan hin jarjarin kaannichoo. Hin jarjaru Waan adda baafachuu qabdu. Daa'imummaatti bara maarmeessi amma isiin gaammaan tana ani imma tanaas siin mareedhe jeetumaan dhufe bara. Siin mareedhe jeetuun dhufe. Maal mari'at? Maal? Ati Suzaan duraanuu nagee buustuudhaan miti. Jechuun kayya kan maal mari'attan jee bara. Maaloo Maryaana naaf galaan jiru ati amma maal asii gootaa maaf ammattiin maaf si Koo- maaf si ammattiin agadhiisi ka seeraan naa sobsiisa ammat wal ammattanii wala achirratti wal Dhaggeeffadhu gaammaan jechuun naa ijoollee buufeedha. Ndee a'aa wal bu'oo osoo hin ta'in ana qofa si ammachuu qaba maaf si ammatte Bakka- ishee maal gatii taateef si ammatte. Waan sitti himu dhaggeeffadhu kaa adda baafadhu kaa bakka. Ishi naan Na- na ijoollee obboleettii keetii. Friend isaati. Ijoollummaatti gaafa daa'imummaa dhaggeeffadhu Suzaan ati nu jidduu hin jirtu maali? Qabi gaayisii. Na dhaggeeffadhu farree. Maal jechuu keeti farreen akkana sin beeku immoo. Maaliif namni akkanatti? An jaalallatee sana jechaan Finfinnee irraa ka'ee as dhufeemi. Akkana na goote. Amma Haa, ati ol dhiisi mee. deebi asumatti ol deebi naas hin jee gadi hin biinni waayikii Waanumatti naan gidduu ol deebi'e. ol deebi asuma dhaabbadhu. Dammoo akka ishiin itti nama dubbi. Maa inni talla akka ittiin nama dubbisu. Na duuba dhaabbadhu. Na duuba dhaabbadhu. Ati maaliin dhaabbadda rakkoon Ishi qabu? seeraan mee nama dubbisuun beektu maa inni ishiin akka kana Akkanumatti hin baree bakka akkanuma Amma mala kiyya. isin ma isin ma amma as ilaalle nuuf isin walaa samsuusan. Anichoo isin jaaladha. Jaalleetii. Jaallatta ishi. Garuu wanta kana dura uumameen laal kun Wayyoo kan kee moon fixan hin dhumanuu qo hin dhumanuu siqina jalaani koomaa hin dhumanuu. Isi dubbadhu haa ta'u. Naga Isii maalitti hin dubbadhaan si badii qabaa bara. Zoor ba'iski. Hayi. Ati fiddee wala machaane deemaa waan natti dhaga'amu beektu farre. Anaa barbaade dhufe. Waan natti dhaga'amu beektu. Waan gaa siin beeku. Akkam si goggodhatun akkam si goggodhasa? Hayi. Atis moo? Ee anillee maal akkana goggodhachuun? Hayi. Maatiin isin kabaju jira. Intal hoggabbee mee hottas bee mee hottas bee mee yoo lalaa taate hoggabbui. Taa'e atis ma dhaabbadhu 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 calji dhaabbadhu. Tun inumaa ta'u warra intala isaa dhufte akkana godhattu achi. Akkasichaa nama seeraan illee nama dubbisuun beektu. Dhaggeeffadhu. Akkasitti akkasiin nama qabdi. Maal Inumaa isin? isin illeen akkas jettee harka akkas gisee nama fuutu. Qoy dhaggeeffadhu. Laalaa siit godheen ajjeesa bakka har'a qabi qabi. Hiqadume anaatu ajjeesa hiqadume hiqadume farreen. Hanjama hanjama tan dhiisa kasa. Nama bar lubbuu namaa ajjeestanii. Meetiin dhalaa taate haa gabbuutu gaa bakka har'a. Ma'ainaa jaalallee kiyya ishii qoy mee suuzii mee gudii dhaggeeffadhu. Mee maal jechuudha kanneen? Lakka walaa dhageenyummaa sirratti. Isinitti himuutiin jiraami? Maal dhageenya? Suuzaan Awwa maal isii dhagaa? bakka ammatti nama nagii buusumi laal Nagaan buusu isiifis. as dhufeemi. Garuu isin akka isin godhachuu jirtu na gartu. Bakka ati yaaddu Intal si yoo dhalaa taate hobbee mees honnaas bahi. maali nama lamaan akkam gootan? Wanta kana malaanuun hin gahaf. Maa inni ati maal gochaa jirta tarree si dhukkubee jira? Sitti himuutiin jira bara. Ishi ja. Afaan Oromoo ni beektu? Afaan Oromoo waan beeknuuf. Ishi jaalallee kee ishi jaalallee kee duraanii fidattee dhufte. Micoon tun laal inni agartu daa'ima garuutu jaalle sadarkaa sanatti sadarkaa gaanimman tan naaf horii isaanii walitti puisiidha gorbeetii turre. Tana siifin kannaa siifin guddisaa naan jette harmeensi. Abbaan siillee akkasuma naan jechaa turan. Isillee gaafa san gaa ijoollummaatti jira. Mallee na keessaan baane. Gaafa gaafa san kokkofa. Saana si keessaa baasaa si qina gadhiisi. Na gadhiisi keessaa baasa. Si keessaa kottu akkas qabii si keessaa baasa. Kottu kaa. Dhaabbatu kan jechuudha. Ana keessaa baasaa fi na gadhiisi bakka akkana hin qabne. Farre gadhiisi mee ammaan tana dubbii. Amman kee amman si kee na keessaan baane jettii wayyoo na keessaan baa. Aa koo waan si keessaan baasaa. Ay mee na dhaggeeffadhu anichu akkam goone beekta. Hay inumaa Friendii namaa dhufanii tuma waan na jecha jira. Jee farreedha malee kan nama dhibu malee. Na keessaan baane taati kottu koo yaadni an akka sudheen keessaa baasaa. Achi keessaa ba'an dhuftu. Na dhaggeeffadhu. Annichoo. Suuzii. Wal kabajnaami. Wal kabajna. Wal jaalannaami. Harkaan bakka ilmoo namaatti hin bobba'ina. Ishitti hin bu'an. Kottu. Siqi. Hai. Maali farre? Aa. Na dhaggeeffadhu. Harkaan ittiin bobba'ina nama lamaan bakka maali isin Ani ittiin bu'u ishee harkaan ittiin bu'u. bakka. Garuu naafa deebistu maa inni si- maal si biraa goote akkasitti maramte. Annichoo. Jaalallee Sis- kiyyaan si jechuun jira bara. Isin lachitu fungoon. Dhiiraa meen. Maal jechuudha? Waan akkanaa beekta farre afaan Sillachuutii fi akkanaa maal beekta. jechuudha ati ati Hai. kiyya qofa ishee kiyya qofa sii galee miti deema ammaa deemuu qabdi. Bakka bakka Ati farre. hin jarjarin lolin. Ati taa'ii mee naas hin jee taa'ii taa'ii taa'ii. Tasgabba'i. Suuzii ta'e. Suuzii. Silachuudhaaf hin ga'u jechuun maal jechuudha si galeeraa wanta haasaa jirtu Si garuu. cammar kiyya onni. Ayi. Ati lolin taa. Mucayyoon iricamtee dhugaaraa na gadhiisi farree na gadhiisi na gadhiisi sin jedheera na gadhiisi. Bakka Ati eenyu isiirraa dhimma qabdi anarraa dhimma qabdi. Adee Anarraa dhimma qabdi moo isiidha? ati ati garuu nu sillachuuf hin ta'u jechuun maal jechuudha farree. Ayi Afaanicha Sillachuuf hin ta'u jechuun maal jechuudha. Haymichooti akkam akkam si goggoda garuu ha isii akkam si goggoda farree isii ta'u na Bakka jira. isii maa maa waa isii maa. Sidaan taa'ee jeen Bakka gabaka. ati nurraa calja kaasi dubbise. Maaliif hin calja? Intal Hayi. Nama lama immoo. hayi. Ani Inni nan waan gaafis. galtee tuffii qabdiyu. Suuzii dhiisii nati qoyi ati farree maal gochaa jirta wanta hin taane gochaa jirta bar. Maal gochuu jira? Qoyti si dhaabbadhu kaan jee argaatee hon maali? Eessaa fiddee ati? Farree eessaa fiddee dhufte mucaa? Dhaggeeffadhu waan sitti himaa nichoo waan takka sitti himu walaa dhageenya. Isii sinin jaaladha jemi? Isii sinin jaaladha. Nama nama jaalachuun isa Wayyoo, jirti farree. wayyoo, nama Nama lama. nama jaalachuu jira. Ati maali boo laphee lama qabdaa farree? Si jamara na bicha jaalata. Haa Akkam godha wayyoo ani hin danda'u ishii kan akkasii akkan hin dandeenye beekta akkam godha akkam godha mucayyoo akkam godha? Ati na duuba deebii fuula si naasi. Ee na duuba akkasuma taa'ee asuma dhaabbadhu. Dhaggeeffadhu. Farreen gubachaa jira dhugaa rabbii Kottu. gubachaa jira. Ishee harka kee irraa kaasiiti. Na dhaggeeff- Harka irraa Isii kaasi. Maal akkanni? Isii isii sinin jaaladha isii sinin jaaladha. Nama lama jaalachuun hin jirtu farree. Takka jaaladhu bakka takka filadhu. Hai maal taateeti? Bakka jaalachuu hin danda'u ishii. Intalli akkasii jaalladhu Lafti jira maaf bakka. wanta akkasii narratti gootu gootaa far. Suusi maali wal kabajuun hin jiru? Wal kabajne malee hin Hannicha wal kabajuun hin jiru? Ma wanta haasoftu Bakka isin lachuutiif ni gajee. Akkamiin nu lachuutiif geessa qoyime naa deebisi naa deebisi. Naa deebisi. Omaa tokko hin galee maa akkamiin nu lachuudhaaf ta'uu dandeessa. Tasgabbaa'e tasgabbaa'e. Hayi. Tasgabbaa'uun qabu malee. Waan naa saaru sii galee jira garuu farree sii galee jira wanta taasu an sii galee wanta taate akkamitti jechuu qaba farree naa deebisi naa deebisi. Ara nicho biraanki biraanki no biraanki no. Hayi biraanki no. Wallahi biraanki dha. Biraanki maali yakka biraanki miti soba. Biraanki. Ara wallahi biraanki biraanki ara wallahi Akkanaatiin jira farree. biraanki Jireenya abbaa ishee akka isheen taate naaf. biraanki dha. Biraanki akkanaatiin jira farree. Piraanki piraanki. Piraankii miti ishii sobde. Maayini piraankiin. Hai biraanki akkanaatiin jira. Hojii deemuu bakka. Jinni si wajjin qabee nicho. Hojii tokko deem. Ara wallahi bira suuzi maali kana biraanki dha bira ara. Biraanki dha. Wallahi biraanki biraanki dha. Biraanki no. Piraankiin akkanaa jira akka isheen akka akka kana godhachuun jira farree anaan akkas piraankii gochuu qabda. Laa kaameraa jiraa mina Anaa gartanii. dirqiidhaan godhe. Biraanki goone naan jedhan biraanki si godhu sin jenne suuzi maali dike dhiifama naa godha biraanki dha wallahi. Wallahi hedduu malee na aarsite farree. Bakka dhiifama naa godhi Hedduu suuzi malee bakka. sitti aareetiin jira. Bakka. Oh biraanki teenya oh biraanki keenya tamachee jira. Biraanki keenya tamachee jira bakka. Dhiifama bakka. Garuu jinni si wajjin qabe. Yesuuf kaa deeme garuu achi. Maali?